Qabaan isin agarsiisuu hin danda'u. An firaashii irran bula kun haasafu. Algaa irran bulu an. Nama carra qabeessa algaa irra bulan carroomne algaa irra bulu. Lafan buleen gaafa sana. Algaa irran ciise. Maaltu halkan walakkaa loosee bakka dhiirri tokko ciisu uffata halkanii baafatee ciisu maaltu fide tokko an ammas kabajaan hin haasaara. Fidaati birattan haasaa sana booda ragaan qabaan. Akkasitti ammaan tana kanaafuu dubbiin tun an akka kiyyatti Hamza sirna dura keessa jira. Yoo inni kun gartee maqaa namaatiifis privacytiitiif hundaafuu isinilleen yoo gartee waan kana isiirraa dhufee waan kana waan sana isiin hin eegin wanni isiin hin eegin itti dhuftee yoo yaadii jijjiirtees waan duraan gartee yaaddee booda ka eegee duraan gartee garaan itti qabatfaan seenu yookaan fadhinnaa ta'uu ni mala. Sheexaanni waan kana akkanaa nama dogongorsiisa. Waan kana ta'eef karaa isiin irraa dhufte ilaallee dubbii sana yoo keessaan finnaan gaarii nan fakkaata jeetii. Abadan keessaan kun mubaarik musammaa salphachuma qaba. Wallaahi yoo isiilleen fiidiyoon as bahuu baatte gastii dhufteetuma fuulasii cufaadhaa maqaa feete haa banattu isinii galee miti dhuftee mubaarik akka amma inni jeesiin na dhufe an ilma dhiiraati kophaan galaa maa na dhufti na baasi naan jette jechuun jiru kana dhuftee afaan siiti waan inni je'eenii si baase lafa keessa mubaarik. Nasraa of kabaji. No mubaya ani bar mubaya na ta'e wal beeynaa bannaa fedhe. Na baasi naan jette hin jenne. Na baasi naan jette kunoo ilma na baasi naan jettee jette. Kilaasii tokko kenneefi akka namaatti kabajaan kilaasii tokko kenneefi biraa deemee kilaasii kan biraa cufadhee ciisuu jira. Halkan walakkaa sa'aatii 9 keessa maaltu dhiira bijaamaa halkanii uffatee ciisutti lafatti qabuu isii geesse hin jedhe malee. Maal barbaadda si qe'ee maal barbaadda himee jira. Bari ni himu jira. Himee jira. Mubaarak hin kaanne bara Mubaarak wajjira buusaa kaasuutu hin jiru bara. Hayyee. Gabbuun asirraa. Saddeet akka Hayyee dubbadhu Hamzaa. Hay, jarri ifumaa bar bana banatee ifumaa waliin dhufitee ifumaa haasa'ee ifumaa fixu jira. An amma kaniin jechuu jiru. Kan qabu manatti si galfadhe seeni ati maqaa keetiif intala namaa garaa gootee akkas gootee jalaa baduun sirra ture Mubaarik. Waan asirraa kogaa dhiira anis ilma dhiiraatti waan uumama dhiirri godhu hin godhe nan fuudha bakka. Sagalee si ergee dhaggeeffattee hostee si bilbilaan bilbila narra cuftee jaaladheetiin dirqameetiin seene liifii kana Mubaarik maaliif waan akkanaa goota obboleessoo sirraa eeggamaa wanni kun ana mama guddoon sitti ol galchan si wajjin haasa'u. Qoy. Ani heera muruu hin danda'u kunoo Hamzaa jira laala Hamzaa jira kottu Hamzaa. Hamzaa jira muciyyoo ammaan isin fida anitti bilbilee. Muciyyoo ammaan bilbilee isin fida. Hamzaa mataa malaaxaa kottu ol seeni ajaa ta'e koo walitti qabadhu Mubaarik musammaan talaa raggee garaa godhee kunoo garaa sii guutee jira ilmoon Dubaay keessa jirti intalti ta'e sana afraniin deemtee akkana gorora gannaqaa jirti. Qabadhu Mubaarik musammaa muciyyoo maqaa Mustariyaa jaamtu isinii galee garaa godhee Mubaarik jalaa badee jira Hamzaa hajji. Ajaa'ibni na qabatee usaati. Muciyyoo ammaan bilbilee isin fida qoya. Nuti qaanyii akkana Mubaarik wallahi waan akkanaa irraa hin eegu Mubaarik musammaa barsanuu waan rabbi sodaadha ani intala shamaraatiif hinna dubartootaa bar haadha teenyaa bar obboleettii teenyaa bar akkamitti dubartii akkana gootan ante majayyoo. Ifumaa haasa'ee ifumaa fixu jira. An amma kaniin jechuu jiru. Wanta kana looteen na dhuftee jiru Mubaarakillee. Jawween taane. Lootee walitti dhufuuf. Kam godhe isa godhe. Ajaa'iba gizee garee dubbiin gizee as dhuftu. Mee Nasraa sagaleen tiyya si jala akka qoqqoqqo jettee na deebitee xiqqoo mi'oon godhe ati booda banattee dubbatta. Gizeenii fi looteen narra buute gizee Mubaarak jedhu sanii maqaa miciyyoon san jawwee wayiiti jeetiin laale jechuman gaa. Amma asaa deebinu. Mubaarak dhuguma dubbachuuf amma bakka kanatti gaa isiin ijaazaa na baasi manni hedduu jira ka biraalleeni jetteenilleedhaati. Mana biraatiin si kaayaa manni Oromoo hedduu jira ka dubartiilleen jirtu hedduu jira algaa kophaa feetu sii qabaa jetteeniiti. Isiin lakkii ani mana ati jirtu kana malee ifin amanuu siin jettee si bira bultee achitti halkan eega atilleen algaa gamanaan ciifte isiin lootee si bira geessee jechuun dhagaye afaan keetirraa akkanumami. Eeywaa. Amma waan kanarratti gaa isiillee waan lootuu kana Mubaarak irra kaayuu fi. Dubbiin tuni dhugaa taate, akkuma reefuun tana ja'an sani, keeysaan fixu osoo hin taane, dubbii bakkuma isiin dhufte fixanii maqaa isaatiif gaarii mi, maqaa isiitii gaarii miti. Gurruma dida kanarra baatee gurruma dida kanarra tajjeessan. Eeywa, achirraan amma isii tana lootuu teenyaas, maqaa isiillee nuun himne, Nasraan ni lootii jee Mubaarak, lootuu teenyaas finnee yaa lootuu teenya ni loote. Mustariyaa jaamtii, Mustariyaa. Ah, okay. Mustariyaa, lootuu miti. Mustariyaa maqaan isii. Ayyee, Mustariyaa teenya. Lootuu isaatti moggaase alla bismillah, yaa namni oduunu. Miira gusisa yaada dobboleessoo seerumayyaa mi wayyan. Kanaa ol jechuun danda'a. Namni dalga natti dhumna nan dalga. Jallataadhaan. Ani gaa manguddichi haqa laal mubee manguddichi. Yoo lakkii isiidhaaf dubbataa jirra, dubbii gara biraatti keessaa irrattani dubbadhaa, deemnee mana banannee walirraa dubbanna. Ani waa amma Haqaaf dubbataa jirra, waa baruu dhumne, waa barree kaan keessi na hottan. Hamzaanis bultii qaba, Ziqee bultii qaba. Bultii keessan irra keessanii dubbattu yeroo dubbattan malee abadan goga kanaa sottanii deemtan. Jireenya keessaniif dhugaa jirtu dubbattanii, osoo ana taateettanii dubbattanii deemtanii. Aywa, an amma kanaafin gaa dubbiin abbaan bira hin jirres hiyyeeyitii jetti manguddoo gisee jettu. Isiillee Mustariyaa teenyaas finnee bakkuma tanatti dubbii amma reefu ijoolleen takka takka keessaan fixaa jettu san hin dhaga'u anillee. Maaliif dubbiin tun asirratti hawaasa duratti jettee isiillee maqaa isiitii. Gizeenii fi looteen irra buute gizee Mubaarak jedhu sanii maqaa miciyyoon san jawwee wayiiti yeetiin laale jechumaan gaa. Amma asaa deebinu. Mubaarak, dhuguma dubbachuuf amma bakka kanatti gaa isiin ijaazaa na baasii, manni hedduu jira ka biraalleeni jetteen illeedhaati. Mana biraatiin si kaayaa, manni Oromoo hedduu jira, ka dubartiilleen jirtu hedduu jira, algaa kophaa feetu sii qabaa jetteeniiti. Isiin lakkii, ani mana ati jirtu kana malee ifin amanuu siin jettee si bira bultee, achitti halkan eegaa atilleen algaa gamanaan ciifte isiin lootee si bira geessee jechuun dhagaye afaan keetirraa, akkanumami? Eeyiwaa. Amma waan kanarratti gaa isiillee waan lootuu kana Mubaarak irra kaayuu fi dubbiin tuni dhugaa taate, akkuma reefuun tana ja'an sani, keeysaan fixu osoo hin taane, dubbii bakkuma isiin dhufte fixanii maqaa isaatiif gaarii mi, maqaa isiitii gaarii miti. Gurruma dida kanarra baatee gurruma dida kanarra tajjeessan. Eeywa, achirraan amma isii tana lootuu teenyaas, maqaa isiillee nuun himne, Nasraan ni lootii jee Mubaarak, lootuu teenyaas finnee. Lootuu miti. Mustariyaa maqaan isii. Ayyee, Mustariyaa teenya. Lootuu isaatti moggaase alla bismillah, yaa namni oduunu. Miira gusisa yaada dobboleessoo seerumayyaa mi wayyan. Kanaa ol jechuun danda'a. Namni dalga natti dhumna nan dalga. Jallataadhaan. Ani gaa manguddichi haqa laal mubee.